mee akkamitti akka quraana isaan itti qara'an silkii akkamitti akka itti bilbilatan isaanirra dhageenna. obboleewwan kiyyaa guyyaa har'aan tanaa waan ajaa'ibaa dalagaa rabbii guddaa rabbiin kiyya na agarsiise. magaalaa Adaamaatti irraa kaanee eebba markaza Daarul Hijiraa barattoonni quraana haffazanii eebbifaman eebba isaaniitti irratti argamna jennee dhufne waan raajii waan ajaa'iba dandeettii rabbii guddaadhaa argine. obboleessi kennaa isin asitti argaa jirtan kuni Najjaash jedhamanii isaan kuni warra har'a eebbifame wajjin ka ijaan hin agarre ka ijaan quraana laaluu hin dandeenye har'a waraqaa ragaa quraana haffazanii xumuranii warra ijaan argu wajjin ni sartifikeeta guyyaa har'aa fudhatanii jechuu isaan akka isin argaa jirtan kanatti waraqaa hayyama isaanii jechuu isheen har'a kennanii fi nama quraana haffazee bahee ija dhabuun quraana nama dhorgitu quraana rabbiitu nama badhaasa hedduudha kan ajaa'ibe. mee akkamitti akka quraana isaan itti qara'an silkii akkamitti akka itti bilbilatan isaanirra dhageenna. sheekh assalaamu alaykum. wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. isin quraana asumatti haffazanii? aywa asuma jalqabee asuma haffazee xumure. eeshi mee akkamitti haffazuu dandeettan silaa ijaan laaluu hin dandeettani? yeroo awwaala dhufuufi ustaadatti himeetune bakka rafiiqa na godhanii rafiiqa wajjin yeroo isaan jedhan bira taa'een dhaggeeffadha. yeroo isaan takka gadi buusanii lammaffaa sadaffaa irra deebi'anii dhaggeeffadha. achi booda wajjin jedhaan qabadha. san booda muraajaa silkiidhaan hin godha. silkiidhaan dhaggeeffadhee muraajaa godha. akkasii qabataa ture. akkasumatti wayita jarri qaraatu bira xiqqaatanii dhaggeeffatanii gurrumaan isin seenaa jechuudha. eegas ijaaruma wajjin sheeka biratti haffazuu dandeetta. silkii namni isin bilbiloo akkamitti qabattan? silkii maqaadhaan hin qabadhaa. lakkoofsa qomaan beekullee itti naqee ofii kiyyaan hunda waladhaa bakka barbaadetan silkiidhaan fayyadamaa. silkii kiyyaan itti naquu hin dandeettani? mee itti naqaame silkii keessanii naqaame? yaa salaam yaa dandeettii rabbii guddaa. eeshi bee silkii agarsiisa. silkii eeshi mee duwwaa 9 39 53 44 duwwaa 6 ما رب البلا الراجف عامه الله أكبر الله أكبر الله أكبر وبلوانك يا هدون كنا أصوي جكمنو قرآن ربي ترفقاني نمني كون كيجان نرجني قرآن قرأه حفظه guyyaa har'aa guyyaa eebba isaati wanni nan isiniin jechuun barbaadu namni bira dhaabbatamuu qabu nama akkana kana akoontiin qabdaati. Akauntiin qabaay. Akauntii nigdi baankiin qabdanii? Nigdi baankiin qabu hojii gamtaa Oromiyaa. Hojii gamtaa Oromiyaa qabanii akauntii isaaniitti irratti nama akkanaa bira dhaabbannaa kitaaba qara'uu hoo yaada ni qabdanii? Eeyywaa tafsiira qara'uu ni qaba yaada. Tafsiira qara'uu yaada qabdan? Eeyywaa. Inshallah rabbi isin haa barsiisu obboleewwan kiyya kabajamoo fi jaallatamu addunyaa kanarra facaatanii argamtan hundi keessan nama kana hundi keessanuu namni viidiyoon kun isin bira geette nama osoo ijaan qabne quraana qara'ee haffazee guyyaa eebba isaa gahee nama kana akka bira nu dhaabbattanii waa akauntii isaa as jalattiin isinii maxxansa waan qabdanii bira dhaabbattanii akka jajjabeessitan isiniin jechuun barbaada. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh.